Aartiin uumamumaan kan nama keessatti uumamudha. Aartii kana beektaa mana yaalaa dhaqxee dhukkuba fayyuu dandeessu miti. Dhukkubni baay'een gaafa nama qabu tsabalas jedhu mana yaalaas hedduu geessamee hin fayyama. Dhukkubni aartii garuu amma galmaan sii ga'amutti waan fayyitu miti. Aartiin immoo waan sabaati. Waan dhiisuu dandeessu miti jechuudha. Waan dhiisuu dandeessu miti. Aartiin ciniinfuudha beekta. Gaafa ani ciniinfuudha siin jedhu aatii ciniinfuu ciniinfattu tokko Hanga deessutti. Hanga deessutti dhiisuu hin dandeessu. Dhiisuu hin Otuma dandeessu. seena fuura waliin fudha jettee amma mucaan bahutti waan ol fudhatamu miti. Miti dhugaadha. Artiinis akkuma kana jechuudha. Artiinis akkuma kana amma namoota baay'eedhaan jechan yeroo baay'ee namaan jedhu ijoolleedhaan jedhu waan hin beekne hin ulfaa'in waan sin fayyanne hin da'in waan hin deenye immoo hin ciniinfatin waan hin offolle immoo hin da'in jecha jedhu isa kana garuu aartiin namni si dhowwe atis nan dhiisa jette waan si dhiisisu Waan danda'amu miti. Amma kallattii amantaatiin hin dhowwama. Kaleessa immoo aadaan amantii dhiibu amantiin aadaa dhiibu hin jiru bar. Garuu hin jiru. Aadaan amantii dhiibu amantiin aadaa dhiibu haa dhibu iyyuu malee summii kaleessa diinni saba bal'aa saba guddaa kana keessa facaaseen waan aadaan amantii dhiibu amantiin aadaa dhiibutti fakkeessanii Fakkeessamee. Akka aadaaf seenaan saba kana bakka hin geenyeef haa carraaqanu iyyuu malee kaleessa rabbiif galannaa ta'u namoota nuu kekkenneera saba bal'aa kana saba guddaa kana akka Afrikaatti kan dursee jiru kan sirna gadaa kalaqee diimokiraasii addunyaatiif illee fala ta'e Oromoon akkuma saba kana beekaa uumee beekaas irraa burqisiisee dhiibbaaf dhiittaa diinaa yookaan sirni muraasni Oromoo awwaaluuf godhu irratti illee dammaqanii namoonni summii diinni facaase kana waan aadaan keenya amantii dhiibu fakkeessuudhaan aadaa jaraa karaa amantiitiin babal'ifachaa sirni jaarraa tokkoof walakkaaf nu balleessuuf harkaaf harma nu muraa ture nu nyaachaa ture har'allee nurraan deebine jechuudha. Waan aadaan keenya amantii balleessu fakkeessanii karaa kanaan illee karaa amantiitiin illee aadaan hin jibbama beekta. Garuu beektonni amantii immoo aadaan jibban. Hin jibban. Beektonni amantii aadaan jajjabeessu. Amma ustaazni keenya Gaalee Abbaa Boor Abbaa Guumaa kitaaba Oromummaa fi Islaamummaa jedhu barreessee ture. Dhugaadha. Karaa amantii biraatiinis yoo ta'e aadaan amantii dhiibu amantiin aadaa dhiibu hin jiru. Kanaaf jecha aartiin yoollee hin dhowwama ta'e isin dhowwisiisu beektaa.